بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa hunda dura Rabbi galanni haa ga'u. Guyyaa irraa kana eegaa yeroo dheeraati. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa carraa hawaasa keenya wajji asitti wal arguu kana uf biraa nuu laaffise Rabbi galatoonfatuu barbaada. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. الحمد لله رب العالمين. Warri hawaasni keenya, warri magaalaa Oslootii fi warri naannoo jirullee, keessaa warri koree muhaadaraa tahee haala kana mijjeessu, akka guyyaan irraa kun akka amma agarru kanatti milkaa'u tattaaffii isaanirraa barbaachisu taasisanii, akka guyyaan kun milkaa'ee hawaasni asitti wal argu warri tattaaffii dalagan, ijibbaata godhan, haalli kun har'a isaanii milkaa'ee akka agarru kana ta'e galatoomaa jechuun barbaada. Waan gaarii hojjettan Rabbi isinirraa haa qeebalu, galatoomaa jechuun barbaada. Waa'een masjidaa fi markazaa hawaasni keenya waytaa koreen yoo tuutti waltajjii tana qopheessitee waan irraa haasawan kanallee tolchitee raabsitee, waa'ee masgidaatii fi markazaa wayta itti xiyyeeffatan, haasawa yoo gorsa waan guyyaa irraa wal yaadachiifnu keessa waa'ee masgidaa fi markazaa kuni jiraachuu qabaan kuni bilaashiimi wahumaafi jechuudha. Wahiif as keessa godhame jechuudha. Hawaasni muslimaa tahee namni darajaa fi barbaachisummaa masgidaan beeyne waa hawaasa kana keessa hin jiru. Dubbiin kun laakiin irra deebi'amee yaadatamuu akka qabu haala isa taasiseetu jira jechuudha. Anilleen inshaallah hanga yeroon geessetti waanuma kana tuttuqa. Waan kana, waanuma nama keessa jiru kana, fedhii masgidatii fi jaalala masgidaa ta qalbii namaa keessa jirtu tana anilleen tuttuqa. Masgida Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa fedhii isaatiin gaafa awwalu masjidin buniya duniyaa tanarratti, garaa dachii kanarratti masgidni dura lafa kaayame Masjidul Haraam jedhan. Dachuma tanarra kakaame masgida Makkaa kana jedhan. Dachumarra inna awwala beeyti wudi'a linnaasi lalladhii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Beeytal Maqdisichi booda. San booda immoo masgida Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ka Madiinaa kana. Dhandhaarraa sadeen kana bu'ura godhatee gullichaa sadeen kanarra dhaabbatee duniyaa aduun asiin baatee asiin irra seentu tana guututti masgiinni irra wal ga'e jechuudha. Ilaa daqiiqaa amma naa fi ati wajji haasoynu kana masgiidaatu ijaaramaa jira jechuudha. Eega guyyaa san eegale irraa takkaan dhaabbanne waa'een isaa jechuudha. Idan masgiinni akkana barakataa deemu kun ka daangaan tokko isan daangeessin. Gadaa meeqa dura biyya Awurooppaa seenee biyya tana wal ga'e. Har'a biyya tamtu masgiinni keessa hin jirre yoo jedhan, akka lakkoofsa deebi haa baay'atu haa xiqqaatu. Narweey tuni masgiida qabdi. Waan ijaan lallaalee gara masgiida 59 biyya tana keessa jira. 24 magaaluma nuti keessa jiru tana keessa jira. Masgiidni 24 kuni. Irra baay'een isaa masgiidni 59 kana keessa harki guddaan masgiida Sunniiti. Ka ummata Islaama Sunniiti. Masgiida 4 Shii'aa qaba. Biyya tana keessallee masgiidni dhufe. Baay'een isaalleen Islaamnilleen baay'een waan magaalaa tana jiruuf masgiidnilleen baay'inaan ka jiru magaalaa tana jechuudha. Duuba masgiidni kuni akka shari'aan Islaamaa laaltutti gahee guddaa qaba masgiidni shari'aa Islaamaa keessatti jechuudha. Gahee guddaa qaba. Muslimtoota wajjiin walitti hidhaadha. Jireenyi keenya fi masgiidni walitti hidhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Wa aqiimuu wujuuhakum inda kulli masjidin. Masjida wajjiin walitti hidhaa taane Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa masjida jabeesse. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkarraa godaananii wayta baqatanii Madiinaa galan odoo meeshaan isaanii gaangee isaanirraan hiikamin, osoo meeshaan isaanituu bakka qubattu hin argatin, odoo isaanilleen bakka qubatan hin argatin masgiida barbaadaa turan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Bakka masgiida itti taasisan barbaadan. Ummanni kuni ruuhin isaa, jiruun isaa, jireenyi isaa masgiida ummata Islaamaa jechuudha. Jaaramni isaa, guddinni isaa masgiida wajji wal qabata. Diigamni isaa, faca'iinsi isaa masgiida dhabuudha. Waan taheef Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Nabii keenya Muhammad qaceelfama kanarra kaayee masgiida Madiinaa ka amma jiru kana Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam tattaaffii irratti taasisanii godhan. Masgiidni lafa namni muslimaa kun irra wal gahee irra caalaa arkaana Islaamaa roga tokko roga Islaama irraa ka ta'e roga Islaamaa ka lammaffaadha. Salaata halkanii fi guyyaa keessatti yeroo 5 itti walit dhufanii isa keessatti geggeessan. Bakka tokkummaan hawaasa kanaa itti mul'attu, bakka hawaasummaan itti mul'attu, wajji jireenyi itti mul'atu, bakka namni itti wal toohatu, rakkataan itti gargaaramu, dhukkubsataan itti gaafatamu, yoo bakka sanii dhabame hordofamu, bakka akkasii Rabbi nuu taasise. Nama dur masgiida kana salaatu, ka gizee hunda ijaan argan, yooni fi hoggaa masgiida dhufte yeroo takka salaata tokko salaata lama dhabde abalu eessa kutee jettan. Yoo waa namtichi kun ni imale, yoo waa ni dhukkubsate, yoo waa rakkootu isa qabe jechutu. Bakka hawaasummalleen itti cimtu, bakka itti wal toohatan akkuma walii galatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa masgiida nuu taasise jechuudha. Kuni akkuma walii galaati. Masgiidni waa salaata qofaami. Mana barnootallee bakka barnootaati. Bakka barnoonni itti kennamu. Ilaa guyyaa keenya ka har'aa ga'utti barnoonni bal'aan, barnoonni nama quubsu, barnoonni barakaa qabu ilaa har'atti bakki itti irraa kennamu masgiidatu. Barnoonni bakka birootii baratan, barnoonni bakka biroorraa fudhatan barnoota karaa nama garsiisuuti. Muqarraraata waan kitaabota ufii cunfame cunfaa san nama barsiisanii karaa ittiin ilmii horattu si barsiisan malee ilaa har'aa jaami'aan islaamaa ta biyya duniyaa gubbaa jirtu masgiida wajji walitti hidhaadha. Namni barataan asi baratu kun darsii gurguddoo fudhachuudhaaf masgiida dhaqee yeroo banaa qabu masgiida irraa darsii dhaggeeffatee ilmii guddoo irraa waraabbata jechuudha. Bakki kuni haqiiqatti islaamummaan barnoonni isiidha bakkiti irraa eegales masgiida kana bakkiti itti xumuramullee masgiida kana. Hanga hattaa yarisa Allahu al-arda wa man alayhaa gahee isaa kennurraan deemu masgiidni haa huqqatuu malee haa haalli laafuu malee gahee isaa tana ilaa qiyaamatti masgiidni Gahee isaa tana kennumaaf jiraata, bakka ilmiin irraa waraabatamtu, bakka qaceelfanni ummata Islaamaa irraa dabru, bakka namni itti gorfamu, bakka namni itti sirraa'u, bakka namni itti dammaqu, bakka namni itti uf yaadatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa masgida nuu taasise. Kana qofaami gaheen isaa ta dabre. Dawrul masjidi haadiran wa saabiqan. Gahee guddaa kana kennaa dhufe. Mana murtii, mana fatwaa ta'e. Namni shari'arraa waa rakkise Aalimni roga masgiidaa kana hunda keessa waan jiruuf namni waan shari'aa irraa isa dhibe, Bakka kana dhufee murtii argata, asi baratallee. Gadaa isaanii akkuma mana murtiitillee murtiin namni rakkoon himannaa jidduu jirtu asuma keessatti furmaanni kennamaaf. Gadaa nabii keenyatiif sallallahu alaihi wasallam, gadaa khulafaa'ur raashidiinallee akkana ture jechuudha. Bakka dhiirti itti qoramtu, bakka dhiirti itti bocamtu, bakka namni iimaana itti tolu, bakka namni itti wasakha qalbii itti dhiqatu, bakka sani masgiida Rabbiin bakka san godhe subhaanahu wa ta'ala. Bakka dhiirti jajjabduun amaanaa qabdu, ta naamusaa fi adaba qabdu, bakka san itti tolfamtu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala taasise. Sahaaban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoo jaynummaa duniyaan ilaa har'aa filmii isaanii ilaaluu malee isaanillee ijaan arguu hin danda'in, tun takkaa duniyaa gubbatti yuunivarsiitiin gurguddaan askaraa, ta hayyootaa, ta beekomsaa, ta isaan irraa eebbifan hin jiru. Masgida keessaa bahe hayyoonni sun. Jaynootiin duniyaan irraa har'aa filima isaanii ilaaltu sun masgida nabiitii bahe sallallahu alaihi wasallam. Fuqahaani, warri waa beeku ciccimaan, beekomsi isaanii duniyaa wal gahe, taabiciyyoota ta'ee, atbaa'u taabiciin ta'ee, ilaa sansalata guyyaa har'aa gahutti, hayyoonni kun yuunivarsiitii takkarraan baane, masgida nabii kana keessaa bahe sallallahu alaihi wasallam. Namni arjummaa isaa duniyaan irraa ajaa'ibdu, nama amaanaa isaa duniyaan irraa ajaa'ibdu, amaanaa qabeenya isaa irraa ajaa'ibdu, ummataaf yaaduu, ummata fi gargaaruu, rahmata qabaatu tuutti, nuti seenaa qara'uu malee seenaa akkasii hojjetuu dadhabne, tun hundi masgida nabii keessaa tolfamte sallallahu alaihi wasallam. Har'allee borullee namni amaanaa qabu, namni itti gaafatama isaa akka Rabbii fi ilmi namaa isarraa fedhutti tajaajilu, har'allee borullee bakkiti inni irraa tolu, bakkiti inni irraa tolfamulleen masgida kana. Asitti namni qarame, ummanni seera hin beeyne, ummanni waan tokko hin beeyne, ummanni waan uumameef hin beeyne guddaan Arabaa sun, gaafa Nabi Muhammad ergame sallallahu alaihi wasallam, sirna abbaa irreetti wal nyaatu, gosti guddoon gosa xiqqoo nyaatu, achi keessatti obboleeyyan ta'e, achi keessatti obboleeyyummaa uume, achi keessatti kufiinsa san keessaa bahe. Ummata wanni nyaatu isa yaachiftu, ummata siyaasan kufe, ummata hawaasummaan kufe, ummata ikoonomiin kufee ture. Ummanni sun zeeroo gadi yoo jedhanni taatu zeeroo gadi jechuun waan itti madaalan tokko hin qabu hawaasni sun. Gaafa diin kun dhufee masgiidaan dhufee asitti leenjifame jarri sun. As keessatti tole. As keessatti obboleeyyummaan islaamummaa uumte. As keessatti tokkummaan uumamte. Achirraa duniyaa guutuudhaaf raabsamte. Ilaa aduu har'atti qabrii Nabi Muhammad illee sallallahu alaihi wasallam ifaa raabsitii jedhan. Akkas jee warri waa katabuu jee. Wamaa qabru Muhammad illaa amuudun kahrabaa'i. Qabrummaan Muhammad illee isa zaata isaatiimi. Qabriin isalleen akka humna tirikaa takka ta ifaa raabsitutti duniyaa keessa ifaa raabsaa jirti jee eega awwaalamellee jedhan. Masgiinni kanuma isin beeytan kana gaheen isaa akkana ture. Bakka rakkataan itti ija itti qabatu. Gaafa Nabii sallallahu alaihi wasallam keessummaan dhuftullee masgidatti itti dhufti. Wanni horiin booji'amee fidamu hundi masgida kana keessa naqama. Asitti qoodan. Rakkataan as ciisa. Nama dhukkubsatellee gizee rakkoon buute madoo masgida kana galchanii wal'aanan. Masgiidni kuni ummata islaamatiif ruuhii tahee tajaajila akkasii kennaa ture jechuudha. Masgiidni gaheensaa gahee guddaa tana. Ilmiin bakka irraa baramtu, bakka itti salaatamu, bakka hawaasummaa, bakka ibaadaa, bakka diin, bakka tokkummaa, bakka wal jaalalaa, bakka obboleeyyummaati akkuma waliigalatti jechuudha. Kuni waan masgiidni qabu jechuudha. Mana Rabbi kabaja. Fi buyuutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiiha ismuhu yusabbihu lahu fiiha bilghuduwwi wal aasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa beey'un an dhikrillah. Mana dhiirti keessatti Rabbi gabbartu. Mana Rabbiin ifaa duniyaa tanaaf godhe. Mana kana ka Rabbi akka inni jaaramu, akka ol fuudhamu ajaja kenne Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mana dhiirti keessatti war gabroonni dhugumaan Rabbiif cite keessatti Rabbii ufii gabbaru je'ee Rabbiin Qur'aana dubbate subhaanahu wa ta'ala. Hayyama godhe akka manni kun jaaramu, hayyama godhe akka manni kun ol fuudhamu, hayyama godhe akka manni kun mul'atu ajaja godhe, beeksise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Yoo xiqqaate masgiinni magaalarrallee guddaa ta'uu baatu, safara keessa jiru sanii gad akka hin taane, ganda oollaa isaa jiru, hatta ijaarameen isallee ganda oollaa isaa jiru sanii gad akka hin taane, zaabarrallee ol kaasuu baane, oollaa isaa fakkaatuu akka qabu, yoo ta'e immoo oollaa isarra caaluu akka qabu. Fi buyuutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiiha ismu, kabajamullee akka qabu. Innamaa ya'muru masaajidallaahi man aamana billaahi wal yawmil aakhir. Mana kana godhee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayaata hedduu, hadiisa hedduu keessatti mindaa nama tokkoof hin kennin, nama masgiida ijaareef kenne. Gareedhaan ta'us, dhuunfaan ta'us, namoota masgiida irraa qooda fudhate, masgiida ijaareef mindaa nam tokko hin argatin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra kanaa kenne. Masgiidni kuni ulfina akkanaa qabaataa ture. Biyyuma hunda keessatti tajaajila kana kennaa jira. Keessaawuu gara biyya dhihaa tana yoo wayta dhufu, markazaa fi masgiidni wal qabataadhaa beeki. Markazni tokko ka masgiidni keessa hin jire markaza ta'uu hin danda'u. Wanni isin beekuu qabdan, markaza hogga jennu amma maraakiz hogga jedhan waan tokko ta Jiddugala tokko ka tajaajila ummataa uf keessaa qabu, tajaajila adda addaa jechuun masgiidni masgiidallee dabalatee, mana haakimaa kilinika wayii xiqqallee dabalatee, mana qur'aana itti baratanillee dabalatee, bakka hawaasni haajaa ufii itti haajamu galma galma xixiqqaa tokko ka hawaasni muhaadaraafis tahee waan birootifis haajaa dhimma itti bahu, Bakka janaazaa ufii, du'aa ufillee, ufillee gaafa jiru itti Rabbi gabbaree guyyaa fuula Rabbii deemee geggeeffamullee itti bareedee itti dhiqamee irraa geggeeffamullee ka uf keessaa qabu kana hunda hogga walitti ammate jiddu gala kanaani markaza jedhaniin jechuudha. Masgiidni bu'ura duraati markaza keessatti jechuudha. Gaafa dur masgiidumaatu bakka bu'ee waan kana hunda dalagaa ture. Bakka haakimaatiif isuma kana. Bakka namni dhukkubsate ciisullee isuma kana ture. Bakki keessummaa itti simatanilleen isuma kana ture. Bakkiti haa dhimma salaata fi qaraati fi hundi isuma kana ture. Akkuma gadaan xiqqoo jirjiiramee namni bal'ataa dhufuuni masgiinni uf jalatti bakka tajaajila ummataa kennitu uf jalatti uumame masgiida irraa alatti jechuudha. Masgiida irraa alatti bakkiti takka ta tajaajilli ummataa itti kennamu masgiidaa alatti uumamte jechuudha. Takka amma reefu haasoynuu tun jechuudha. Kanaaf yaachisummaan isaa maal fakkaata yoggaa jedhan, keessaawuu amma gaa biyyi Islaamaa haa jennu. Na wajji jirtan moo akkami? Afaan an haasa'u kun isin ni galaami? Dhuguman baanaa beeka. Namni afaan kana hin beekne ni jira as keessa? Ee, ijoollee xixiqqoo hin baanu. Namuma gurguddaa kana hin baanu. Maal jettan? Numa beeytaniimi? Naa fi isin wayii wal dhabbii qabnaa? Komii fi hin beeknu, namni biyya alaa kun wayii ni komata. Komii fi himannaa qabdan ni jira? Fuula guurtanii maa teessan duba? Egaa na dhibee beek, hedduu na dhibee beek. Xiqqoo ni sabbarellee beek, mee xiqqoo wayyaa'uun oolan, mee af, mee af. Dhiiroo qibaabatu noowwini jennee odoo jiruun dubbiin didde. Sheeyni Rabbi jazaa isaanii haa kafalu, haasawni isaan haasawan san booda silaa haasawallee fiduun feesisuu beek. Ka gaarii godhan, ka gaariin nu dammaysan turan. Qibaaba oowween ol baye je'eetiin kajeelee ammoo na duraa qabbanaawe maal taatan? Numa jirtaniimii? Ni himattan moo ni simattan? Ayyee, isin laallaga. Amma masgiidni biyya teenya, biyya dhihaa haa jennu, biyya dhihaa jedhanii akkumatti biyya garbii, biyya dhihaa jedhaniituma yaaman, biyya fedhe haa ta'u, Ameerikas ta'ee, Awurooppaa kanas ta'ee, biyya biroollee ta'ee, biyyi lafti tuni masgiida hin beeytu ture lafti tun. Isinillee hin beeytu beeki lafti tun. Haqiiqatti lafti tuni gadaa meeqarraa isin hundi beekuu dandeessan. Bara meeqarraayi namni muslimaa, namni shahaadaa kun biyya tana dhufuu eegale. Akkuma biyya dhihaa jennu kana masgiidni ree kophaan deemu, isin wajji deema masgiidni. Masgiidni nama islaamaa kana wajji deema. Abbaan masgiida kanallee warra kana. Isaan kana jala deema. Hogguma isaan biyya tana seenanii baay'atuu eegalanirraayi masgiidni wajji dhufuu eegale jechuudha. Biyyiti wal dhabuutu mala. Biyya ama 50 lakkaawwate, ta 70 lakkaawwate, ta 100 lakkaawwate ta'uutu mala. Akka kanaatu jiraachuun mala. Masgiidni kurree gaafa biyya tanatti as dhufnu masgiida amma biyya Arabaa jiru, yookaa'u biyya Afrikaa tanallee garii keessa jiru, masaajida sanii fi masgiida biyya Awuroophaa jiru kana yoggaa waliin madaallu garaagarummaa fagootu jira. Masgiidni biyya tana jiru mana salaataa qofaa miti. Mana du'aa'ii qofaa miti. Mana Qur'aana itti qara'an qofaami. Masgiidni biyya tanaa waa hunda, waa hunda ummata kanaati jechuudha. Waa mara jechuudha. Irra yaachisaa tahuun masgiidni biyya gariif salaata salaatanii hogga salaata irraa bahan cufanii deeman. Sa'aa shani bananii sa'aa hogga salaata assalaamu alaikum jedhan ni cufan, asrii dhufanii banan ni cufan, maghriba akkasi deema jechuudha. Li'annahu wanni mana kanatti haajamamuuf salaata qofa ta'e jechuudha. Gamana hoggaa dhufnu gara biyya teenya ta amma jirruu tana, ta arra keessa muhaadaraa teenyuu tana, tanaa fi biyya tana fakkaattutti hoggaa dhufnu masgiinni akkas qofaa miti. Haajan ummataa hundi masgiida kana wajji wal qabatti. Du'aa fi jiralleen haajan hundi masgiida kana wajjiin wal qabatti. Waan hawaasni itti haajamu hunda uf keessaa qaba. Bakka barnoota amantii keessaahu. Barnoonni amantii wajji wal qabatu Qur'aanarraa kaafnee gorsa akka amma har'a itti jirruuti fi khuxbaa guyyaa jum'allee dabalate bakki hawaasni kun diin ufii itti wal barsiisu masgiida kanaatu jira jechuudha. Ilmii shari'alleen mana kanarraa baratamti jechuudha. Hatta maal jedhaniini muuxannoon adda addaa ta akka hawaasa qabnulleen hawaasa wajji jirruu ka wajji salaannu wajjiin waan amantii wajji wal hin faallessine, aadaa biyya takka jirtu, akkaataa amantiidhaa, akkaataa ayyaana Islaamaa, akkaataan kunii yoo wal barsiisuu feene, yoo walirraa baruu feene, yoo wal agarsiisuu feene, bakkiti nuti itti waan kana godhuu dandeenyu masgiida kana ture jechuudha. Bakkiti hattaa nikallee namni itti walii hidhu, aruuza tokko ka amantii wajji wal qabatu, bakki itti nikaa walii hidhanilleen, bakki itti cidhallee taasisan masgida kanaa wajji wal qabataadha. Akkuma markaza reefu jennu kana jechuudha. Galmi isaa masgiduma kana wajji, masgida hedduu keessatti ka masgida wajji wal qabatu galma adda addaa ka muhaadaraa akka har'aa kana keessa goonee duniyaa tanarra bakka hedduu jira jechuudha. Silaa amma galma kana masgiduma keenyaa qaba jechuudha. Nama biroolleef ni kireessaa, warra isa wajji wal fakkaatu, warra masgida wajji deemu, sagantaa warra sanii masgida wajji wal hin faallessineefillee kiraa kenna, ufillee itti fayyadata. Kun hundi masgida kana wajjiin wal qabataadha jechuudha. Masgiinni hoggaa akkana laallu waan ummataa bakka irkoo namni ilmaaniin jala dheessu. Hoggaa as jirruun baanaa beeka. Ilmoo tana shahaaduma afaanitti eeguudhaaf bakkiti jalatti hin baqannu masgiida tokkicha kana jechuudha. Markazallee dabalatee jechuudha. Masgiinni abbaa markazaati. Markazni masgiinni bira hin jirre markaza ta'uu hin danda'u. As jalatti hin baqanna. Ijoollee guddisa bareedaa, guddisa dhama qabu, ka diinii fi duniyaa wali qabatee deemu barsiisuuf, Islaamummaa dhandhamsiisuudhaaf, Islaamummaan dheengiyyuudhaaf bakkiti nuti itti fayyadannu masgiida kana. Jiruu Islaamaa bareedduu barachuudhaaf ijoollee teenyaaf qoodulleef bakkiti itti finnu markazaa fi masgiida kana jechuudha. Kanaaf namoota adda addallee Rabbiitu haalli heewasaa nu harkaa ta'ee jiruun akka jirutti biizii taatee itti fayyadatuu dadhabne malee masgiidni keenya xiqqaan kalee itti salaanne suni namoonni isa keessatti salaatu namoota biyya adda addaa ka haasawa adda addaa haasawu manuma xiqqaa san ani waan san jarrabaa ture. Manni sun xiqqaa ta'uu wajji masgiidni sun namoonni achi keessa salaate immoo duniyaa guutu yoo jedhan ni malatu. Duniyaa guututu mana xiqqaa san keessa salaate. Duniyaa guutu dowlaa guuturraa dowlaa Islaamaa guuturraa yoo jedhan ni mala wanni sun. Laalaa ture. Manni xiqqaan sun masgiidni xiqqaan sun wayita akkas dalagu maal karaa maaltun hulaa akkam nuu bane sila. Hulaa wal barnoota, aadaa, afaan wal, waan aadaa walii baratuu, amantii walii baratuu, obboleeyyummaa uumuu, waliin cimnee wal qabannee ka'uu warri masgiidni, gaaddisni masgiidaa wali qabe sun silaa qalbiin salleen tokko taatee waan hunda keessatti silaa waan wajji qooddatu bakka itti barannu ta'e masgiidni kalee itti salaanne keenyumti sun silaa kana ture. Ka wal nama barsiisu, obboleeyyummaa uumu, hariiroo uumu, masgiidni kuni kana jechuu, har'allee ka nuti biyya nuti jirruttillee akkana jechuu. Masgiidni biyya tanaa itti gaafatama guddaa qaba. Nutilleen itti gaafatama guddaa qaba. Abboonni nu dura biyya tana seenee dhufe masgiida kanarratti qabeenya ufii baasee ilmaan ufiitiif waan kennurraa muree, waan ilmoo ofii kennurraa muree masgiidarraa qooda fudhatee. Akka masgiinni biyya tana keessatti lafa qabatu, biyya dhihaa tana keessatti lafa qabatu, abboonni wareegama kafalan hedduutu nu dura dabre, ka gosa adda addaa jechuudha. Biyyoota adda addaati fi ummata gosa adda addarraa warri dhufee wareegama masgiida irra kafalee amata dheeraa nu dura dabran jechuudha. Kun hundi itti gaafatama masgiinni qabu. Masgiin maqaasida shari'aarraa, waan shari'aan tun karaa godhamteef irraa tokko diin eeguu jedhaniin, hifzu diini jedhaniin, min maqaasidi shari'a yoowaa'u min daruuriyyaati khamsi jedhanii, diin ummataa tiiysuun dirqama kitaabni samii bu'e hundi uf keessaa qabu. Amantiin tiiyfamuu, kabajamuu, kunuunfamuu amantiin ummataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra durillee barsiisee ummata keenya irrattillee dirqama godhe jechuudha. Sanirraa bakkiti masgiinni itti tiiyfam, bakkiti amantiin itti tiiyfamtu masgiida kana tahe jechuudha. Izan masgiinni waan akkanaa qaba biyya tana keessa hoggaa jirru jechuudha. Gahee hammana gahu qaba. Maatumma, hawaasumma, akka ummatatti faayidaa jiruu barnoota keessa barachuuti, faayidaa du'aa keenya irraa geggeessuufiiti, ka dhiquu barbaanne achi dhiinee, ka awwaaluu barbaannu irraa booda bakkitii namni irraa ba'u masgiidaa beeka. Bakkitii boodarra irraa nama baasanees mana keetii mii beeka. Masgiida si fidanii sirra salaatanii masgiida irraa baataa barta, irraa booda bakki ati itti dhaammattu masgiidaa beeka. Jaalannullee jibbinullee akkanaa beeka. Masgiidni sun immoo masgiida fedhe ta'uutu mala. Masgiida tokko ka naannawa qabrii nuti itti awwaalamnuu jiru ta'uutu mala. Masgiida tokko ka jam'aan itti baay'atu ta'uu qaba. Janaazaan muslimaa boodarra eessarraa baate? Maal jettan? Masgiida irraa baate. Kammoo nuti itti ifaanye, ka itti wareegamne, dhiiga keenya nu xuuxe mana moo masgiida? Mana silaa ka dhiiga nu xuuxee lafee nu xuuxe. Sii galee? Kammoo booda nutti aanee abshiir maamma kiyya anumarraa geggeeffamtaa nuun je'e eenyu? Masgiidaa beeka. Mee waa isin gaafadhu? Maal jedhan? Waan deebisaan nama cinquumi ufuma biratti qabdanii. Isin gaafadhu? Ammaa isin rakkoon qabu isin hin tuqu. Masgiida boodarra irraa nu baasan san, boodarra itti dhaammanne, bakki nuti duniyarraa boodarra itti dhaammanne, nutillee dhaammatuu baadhu nutti dhaammatte, masgiida ta'eemi? Ee, masgiida ta'e. Masgiida kana wajjiin nuu lubbuun jiru yoo hariiroo qabaatuu baanne, qooda tokko keessaa qabaatuu baanne, jaarmaya keessaa qooda qabaatuu baanne, itti abbaduu, itti Rabbi gabbaruu keessaa qooda qabaatuu baanne, hulaan isaa eessan baatii, eessan bahaa, lakkooysa meeqarra jiraa, masgiidni kun ganda kam jiraa beekuu baanne, guyyuma duune san nu fidanii yoo achirra nu dabarsan ni bareedaa? Asi gaafin tiyyaa beeku. Bareedayiin jedhe. Hin bareeda. Masgiida nun beeyne, warra masgiidaa kan nun beeyne. Namni kun miseensa keenya, miseensa shahaadaati. Namni muslimaa booda masgiida irra baya jenneetuma walillee zigaallee, walillee kabanyee, adaballee goonee, karaa sanirra akkuma dur janaazaa baafnutti haa baafnuu jenne. Imaamnilleen kabajaa godhee, adaba godhee, nama keenyatu nurraa aakhirame, nama kana immoo takkaa masgiidatti ijaan hin agarrellee hin jenne, adaba isaa eeggate, Allahu akbar je'ee irra salaatee beeka. Garaa imaamaa keessa maaltu jira? Rabbuma tokkichaaf beeka. Maal jechuu fedheeti? Osuma fidanii nurratti hin salaanne dhufnee haa itti salaannu. Na jalaa lakkaawi gaarii wanni kuni. Hanga kana qofa yoo naa dalayde nagayaadha. Wannin itti lafa dheeraa kana deemaa dhufe hangana yoo argadhe naa gayaadha. Odoo sirratti salaatuu sin finne ufumaa koottuu salaati. Masgiida san bakka inni jiru dhaqi. Osoo namni sin xaaharsine ufumaa xaaharan. Guyyaa namni nama xaaharsuu jira beek. Ka ati uf xaaharsutti aangoo hin qabne. Humna hin qabne, humna hin qabdu. Dandeettii illee hin qabdu. Namaa si xaaharsa. Odoo namni sin xaaharsine ufumaa uf xaaharsi. Osoo namni ba'atee sin finne miiluma keetiin deemii koottu. Guyyaa ba'atanii asirra si baasanuu ni dhufa. Guyyaan sun odoo hin dhufne miila keetiin koottuu galata masgiida bira kaayadhu. Wanni masgiidni godhameef kanaafi jechuudha. Izan masgiidni kuni bu'aa jiruu jireenyaa qaba jechuudha. Bu'aa jiruu fi jireenyaati biyya kanatti. Hawaasummallee hattaa cidhaa fi jiruu teenyallee du'allee asii qabna. Manni nuti gallu ni beeytan mana xixiqqaa namuutu namoota muraasa malee jechuudha. Haajan wahii takka hoggaa nutti dhufne bakka ijatti qabannu hin qabnu masgiida kanatti hin baqanna asitti sabri waliin jenna gammachullee asitti wajji qooddanna gaddallee asi qooddannee obsaa waliin jennee sabraa waliin jenna masgiinni faayidaan inni qabu kana ture jechuudha. Yogga namni biyya tana gale biyya dhihaa biyya Awurooppaa tana haa jennu karaa adda addaatiin barnoota bakka ijoolleen itti guddifamtullee ta'ee barnoota akka madrasaa haa jennu madrasaa jennee yaa nuti yaamnu kuni biyya tana keessallee heddummaatetuma jiraa beeka. Goggodhamee bakka adda addatti goggodhameetu ka maqaa islaamaa qabu haa xiqqaatu bakki ijoolleen itti barattu oolmayaa daa'immanii fakkaatee yoo akka madrasaa fakkaatee kafaltillee namarraa fudhataa. Maraakizni akkanalleen biyya dhihaa tana keessa bakka hedduu godhamee beeka. Ani ilaa hayaaskuulitti ilaa koolleejjitti biyya argee qaba. Biyya hedduu jechuudha. Milboorni Austraaliyaa mana KG irraa kaasee ilaa hayaaskuulitti mana islaamaa barnoota islaamaa jira. Biyyoota kana biyya Ameerikaa tana bakka hedduu jira. Laas Fagas jedhanii biyya silaa namni woma isiin taatellee irraa baaragu keessa hayaaskuul argan. Hayaaskuul ijoolleen hijaaba uffattee qaraatu. Yeroo salaatan dubri kophaa salaatu, dhiirti achi kophaa baatee salaatu. Hayaaskuul argee beeke ija tiyyaa. Achi keessa dhaqee ijoollee san ziyaare. Wanni akkana fakkaatu tuulaadha. Markaza guddaa xiqqo malee biyya Islaamaa keessa hin jirre kan madrasaa fi waan Islaamni itti haajamu of keessaa qabu magaalaa Ameerikaa tana magaalaa takka keessa arge. Namni guyyaa soomana furu kaardii kennamaaf miskiinaaf. Kaardiin seenee fura. Gaafii takka hin qabutu. Markaza dhugumaan uf danda'e. Maatiin guutuun akka amma namni keenya taa'u kanatti bakki isiin itti soomana furtu mooraa wanni isaniitiin. Waan hedduutu sila argame. Waan gurguddaa dhugatti namni akka amantitti irraa gammadu hedduu argame. Akkasuma wajjiin wanni sun masgiida irraa bakka bu'uu hin dandeenye. Masgiidni gaheensaa gahee cimtuu ta'ee argame. Bakki daa'imni itti qaramu, bakki daa'imni shahaadaatti baru, bakki daa'imni itti dheengi'amu amantiidhaan, hattaa nutilleen bakki itti qaramnu masgiida tahee argame jechuudha. Wanni jaarmeyni argame kun masgiida irraa duroomsuu hin dandeenye jechuudha. Gaheen masgiida gahee hin dulloomne, gahee hin moofomne Rabbiin subhaanahu wa ta'aala masgiida kanaaf kenne jechuudha. Masgiidni gahee akkana fakkaatuu qabna. Gara hawaasa keenyatti hoggaa dhufu. Nutillee ree irraa hawaasatti makamne namni nurraa yeroo dheeraa Narweey lakkaawwatu hunoo haajiin keenya gara ama 30 nuu hime kaleessa. Haji Duulaan ama 8 gara ama 30 nuu hime biyya tana. Gaafas irraa eegalee namni hammana baay'atuu fi ka kanarra hedduu alatti ka hafe. Magaaluma tanaawu namoota baay'ee kanaatu jira. Akka hawaasa keenyatti eega hawaasni keenya ka biyya keessa jirus tahee ka biyya alaa jirus tahee masgiidaa fi hawaasni keenya maal fakkaata yoo jenne. Masgiidaa fi hawaasni keenya hariiroon masgiidaa fi hawaasa keenya jidduu jirtu maal fakkaati yoo jenne hawaasa keenyaaf masgiidni ruuhiidha beek. Qajeeloo na dhaggeeffadhu. Ni wallaaltallee natti hin fakkaatu. Hawaasa keenya ka biyya jiru saniif masgiidni ruuhiidha. Mana isaa dura masgiidaatu isa yaachisa. Baadiyyuma teenya ta'ee gandi masgiidni keessa ol hin dhaabbanne hin jiru. Masgiida darajaa eeggate ta'us yoo irraa gadillee xiqqaate khalawaa, khalawaa fakkaatee masgiidni ganda keessa jira. Masgiidni mana, ganda Islaamaa ta'ee gandi masgiida irraa qullaadha biyya teenya keessa hin jiru. Gaafa citaa citaan ajjeeramu jalli isaa horofaan maragamu nuti masgiida akkasii keessa guddadhe ani. Citaan ajjeeramu gubbaan isaa jalli isaa maragamee biyyeen mukaan jaaratamee dhaladhee ija banannaan masgiida kanatti ija banadhe. Ulamaa'iin gurguddaan fedhe ganda kanarra dabru. Masgiida kana keessa dabru. Deemee gandi oduman an guddataa deemuu qorqoorroti jirjiirrate. Amma si galee baadiyyaan sun hundi masgida san wajji guddataa dhufte. Wareegama hawaasni waan qabu itti baasee, waan qabu masgidatti dhabee ilaa aduu ar'a geenyutti amma miila ani isinitti haasawu jiru kana masgidaatu jira. Masgida dur laafaa jirjiiranii magaalaan xixiqqoon yoo isii laalte ati magaalaan tun eessaa maallaqa kana fiddee masgida kana jaarte jettee irraa ajaayu. Isinilleen masgida san keessaa maallaqa qabdan. Miskiina masii gala. Waa isin hin hambifnee beek. Gurubbii adda addaa isinii hidhanii ta dubra, ta haawwanii, ta dargaggeessa, ta manguddoo hin hafnee beek. Isinii hidhanii isinirraa fuudhanii beek. Dilli beeksisni ol ba'ee lallabamu sun biyya keessa fi mi beek isiniifi. Malee nuti wajji jirraa mi biyya keessa wajji jirra maal waan ol ba'anii miidiyaatti nutti lallaban qabnaa nuti. Wajji jirraa takkaanuma dhufuudha. Isiniifi beek. Gara boodaa kana itti sharraktanii masaajida hedduu qooda irraa fudhattan. Magaaluma xixiqqoo tana biyya Harargee tana magaalaa Dire Dhawarraa baatee ilaa huunoo xarafa Waabee Hawwii Guddinaa yoo deemte masgiida fooqiin ijaarame agarta. Magaalaa yoo buna dhuga jette bakka buna bareedaa tokko irraa dhuydu hin qabdu yoo laaltu. Si ajaa'ibsiisaa beek. Nin bula faa yoo jette Rabbi si kaasee bakka bultu hin qabdu. Laakiin masgiida yoo laalte irraa ajaa'ibta. Irraa ajaa'ibta. Hariiroon hawaasni kunii fi masgiidni walitti qabu waan abbaan fedhe adda baasuu hin dandeenye akka itti hiikan hin qabne. Ummanni fakkeenya sii godha meeqa jedhoo dhaggeeffadhu. Ummanni Harargee irraa buqqa'ee naannawa Finfinnee qubate, naannawa Iluu Abbaa Boor qubate, Cawwaaqa Wallagga qubate, Qeellam Wallaggaa, naannawa Finfinnee qubate. Seenaa takkaa namni irraa ajaa'iba. Saboo tuutti tun tuutuma akkami ja'amti. Warri Adaamaa qubate. Gandi amma masgiida akkaan qabu Adaamaa keessaa ganda kami beektaa? Ganda baqataati bar. Tuutti tun Adaamaa numa beektii mi gariinsi? Sheekha waan si ajaa'ibsiisu. Ganda afur masgiida afur. Tokko tokkotti keessa deemee laale. Xarafa gaara san jala qabatee daangaa eegee. Miskiina. Masii gala. Mana isaa dura masgiida ijaare. Irratti du'e. Mooran bal'oon amma yoo ol seenan nama gammachiiftu masgiida isaanii qaba. Finfinnee tana akkas. Waa lama irraa si hima qissaa ajaa'ibaa. Magaalaa Bordoddee bira baqataa xiqqaa tokko jira. Harargee dhihaa magaalaa Bordoddee bira namni beeku yoo jiraate. Yoonkaanis bordoddummaan tun gurra sii haa buutu. Warra tokko kan naannawa san qubsiisanii jira. Ummanni gara abbaa warraa 400ti warri kun. Abbaa warraa 400. Qorqoorroo takka ijaaraniif, qorqoorroo godhaniifi gubbaanis qorqoorroo jalli girgiddaan siitis qorqoorroo. Mana hanga san dhawaniifi namni ree masgida namaan jaaru achuma kaa'anii biraa deeman. Bakka kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Tuutti suni Mana ufii keessaa zingoo takka takka buqqiftee, abbaan warraa 400 sun, zingoo takka takka mana ufii keessaa buqqisanii ka isaanii san mana banaa godhanii achiin masgidatti walitti fidanii masgida gaaddisa godhatan. Mana ofirraa zingoo takka buqqisanii. Seenaa eenyu keessa garte akkanaati? Hawaasa kana masgida waliin laale. Manni inni irraa buqqise bana ta'ee bara achiin madaabaraatti hidhee. Shuf, zingoo buqqisee madaabaraatti hidhee, zingoo san walitti fidanii masgida godhatan. Akkasuma wajjiin gubbuma kanarra kaayanii gaaddisa godhan malee bana jalli isaa rooban dhorku waan tokko hin dhorku. Oson deemuu miila kiyyaan itti dhufee Rabbiin jara saniif masgida ganda san fakkaatu Allaaha jaareef duuba. Maaliif? Sababaa isaan qabbana ufi bananii ilmoo ufitti buqqisanii qorqoorroo ilmoo ufitti bananiif Rabbiin itti jaare. Mee qissaan kun si bira haa jiraatu, tuuta tanaa fi masgiinni hawaasa keenyaa fi masgiinni maal akka fakkaatu walitti. Gizee hedduu hime, warra Qeellam Wallaggaa qubate naannoo magaalaa Machaaraa jedhanii Qeellam Wallaggaa kana. Warra kana ogga isaan qubatanii kaabineen mootummaa dachii hiruufi dhufteef, dachii qoodufiif, dachii qonnaa jecha. Ogga isaan dhufanii taa'an, dura dachii masgiida feenaa jeeni tuutti tun. An afaan kiyyaan masgiida san keessa taa'ee, dachii san irra taa'een jedhe natti hime. Dachii masgiidaa feenaa jedhaniin. Dachiin masgiidaa maalii jette tuutti bar. Tuutti. Dachii masgiidaa maalii jette tuutti. Dachii masgiidaa jechuun namni xiqqoo walirra waa bebbeekaami, bakka kadhannaa jeen tokko. Bakka kadhannaatii jeen. Oo, akkasii. Marree tana numa fudhattanii numa argattan, tanaa dachii isinii irra dhaabbannaan abadan janiin. Yoo dachii masgiida irra nuu dhaabbatte qofa lafa nuu kennita janiin. Yoo dachii masgiida irra nuu hin dhaabbatin lafa hin feenu janiin. Mee ati baqataa akkanaa gartee ka sharaa keessa jiru. Bar sharaa keessa galaa bar. Hin fedhuu jee, ooyruu baqatee achii dhufeef san dura dachii masgiida. Hayya haa ta'u jedhanii dachii hektaaran Mushu bara waan akkanuma waa muranii bar. Hektaara ka masgiidni ganallee qotee itti jiraatu. Dachii masgiidatti dura haada harkisan. Maal jechu kun? Hawaasni kunii fi masgiinni hammam takka walitti hidhaa akka ta'e. Masgiinni ummata keenya biratti ruuhi akka ta'e. Ummata biyyarraa godaane biyya birootti dabre akka keessanii kana, amma ree Osloo jirra. Namni itti haasawaa jirru isin qofaami beek. Tuuta hedduu nu dhaggeeffataa jira. Tuuta hedduutu dhaamsa haasawa an haasawu kana dhagayaa jira. Warri kuni ka biyyarraa bahe kun masgiida isaa fudhatee bahe. Ufii wajji fuudhee. North Ameerikaa kana amma Minisoottuma bu'ura godhannee magaalaa tana masgiida sadii ciccima, Towfiiq, Towhiid, Bilaal. Afraffaa dhufu jira, Daarussalaam jedhanii. Dhalatuu waa xiqqoo hafeef duuba. Baatii lakkaawwataa jira. Baatii 7 moo baatii 6 moo 8, Allahu alam, ani hin beeku sanii dhalatuuf deema. Isteeta kana hunda keessa hoggaa deemu, namni qabeenya ufii qaburraa baasee, dahaba gurrarraa dubartiin baaftee, harkarraa waan qaban baasanii laalee, yeroo garii an aboo tuutti tun dhiiroo numa jirti yoo jedhe, amatas numa jira jarri sun waa humaan taane. Horii wanni Rabbiif kennan horii namaa akka humaan goone baradhe, tiyyumaa fuutu waan qara'eerra ijaan arge. Wareegama kafalee tuutti kuni masgiida godhee, ruuhii ummata fi godhee, jireenya fi tiysee, amantii fi tiysee, hawaasummaa tiysee, rakkoo birootifuu masgiinni suni bakka itti baqatan ta'e, bakka itti hawaasni haajaa ufii geggeeffatu ta'e. Ijoolleen masaajida kana haffazdee imaama masgiida sanitti taate. Achi haffazdee imaama taate. Masgiida kana keessa. Namoonni dorgommii Qur'aanatii fi biyya sanirraa Qur'aana dorgomu, Qur'aana hifzi nama alaa dhufeemi. Markaza jiddugala dorgommii Qur'aanaa taate biyyi sun. Akbar jaa'izaan kan itti kennamtu, badhaasni ittiin guddaa jedhan biyyatti kennamu ta'e. Hawaasni kun wal qabatee biyya tana biyya masgiidaa godhe. Kanaadaa tana amatuma ani as dhufe booda, 2017 as guyyaa har'a jirrutti, hawaasni keenya masgiida Ibnu Abbaas ka Torontoo malee masgiida sadii, Bilaal magaalaa Kalgaarii, Iqraa magaalaa Kalgaarii, Masgiid Ansaar magaalaa Edmonton, amata muraasa kana 2017 asitti markaza kana qaba jarri kun. Kuni hawaasni kun hammam takka masgiida wajji walitti hidhaa akka ta'e. Nama agarsiisa. Kana qofallee mi jiruu fi jireenyi keenya har'allee borullee bakkiti nuti mataa jala qabannee itti mul'annu yoo jiraate yoo markazaa fi masgida qabaanne qofa. Yoo namni kun namuma faca'aa jaama, namuma diigamaa jaama. Jireenyi ni malaa beek, jireenyi ni ta'a. Umaatii sheekha ani ollaa kiyya masgida Paakistaanii jira, ani ollaa kiyya masgida Masrii jira, ani ollaa kiyya masgida Turkii jira, ani ollaa kiyya masgida warra Kosofoo jira illee naan jechuun ni malaa beek. Ni malaa beek. Laakiin akka jaan dhageessee saree waan jette jaan. Akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette jaan. Gaafa sareen kajeeltuu sanii beek. Teessan tanaami. Teessan tanaami. Saree waa kajeeltu san baana. Akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette jaan sareen. Kajeellatuun qabaa jechuudha. Ayya masaajid akka masgiida ati qabdutti ati abbaatti taatetti sitti aanu jiraachuu hin danda'u. Kanaafuu ani waan Rabbi irraa hawwu na dhaggeeffadhaa qajeellotti. Waanin Rabbii kiyya irraa kadhadhu, waanin ammoo odon duune ijaan arguu barbaadu, masgiida hawaasa keenyaa masgiida dhibbaa fi masgiida E59 Osloo san keessa masgiidni keenya akka jiraatu barbaada. Feetan Allahu Akbar illee jaa, feetan hin jiinallee. Dhugaa isinii himaa beek. Ani san barbaada, sanin Rabbi irrallee kadhadha. Hawaasni hammana ga'u masgiida kireeffatee ka borus achii godaanu, iftaanis achii godaanu tahuu hin qabu. Guyyaa har'aa Rabbiin uf bira murtii tana nuu dabarsee yoo waa harka keenya irratti yoo Rabbiin uf numa dalaysiisa Rabbi hogga fedhe. Ani masgiida hawaasa keenyaa magaalaa tanatti arguu barbaada. Qabadhaa kana. Horiin gara iyyuttuu ni baaftan isin irraan oolu. Gurubbii isin hineetuma isin irraa elmina numa kennama maallaqni tun. Maallaqni sun gamana deebi'ee biyya keessa gamana haa roobu. Ashaaran jabduun kominitiin hawaasa kiyyaa ittiin mul'attu yoo jiraatte masgiida tokkicha sani. Duniyaan biroo homaa hiikkaan qabdu baaba. Warshaa kaampaanii ati amma keessa dalaydu kana si dura eega biyyi Narweey uumamte nama meeqaa kaampaanii san keessa dalaga. Yoo feete amma bakka namni irraa du'e seente ati. Yoo feete achi seente. Hin jiru wanni nuti tolchine. Wanni ashaaraa fi mannulleen hin jiru tokkicha kana yoo ta'e malee. Tokkicha kana akka dhaamsattillee isinit dhaama. Rabbillee isinii kadhadhaan gama kiyyaan jedhe. Yeroo gabaabaa booda masgiida community maal jedhe? Jaame magaalaa Oslo dhaga'uu barbaada. Basii galee arguu fedhalle abdii qaba Rabbii kiyyarraa inshaa Allah. Kajeellaa qaba. Wanni kuni nuuf jireenya ruuhiidha islaamummaa. Waan islaamummaan dhiisiniin masgiida dhiisuu hin dandeenyu. Islaamummaa dhiisuun ammoo na'uuzu billaah Rabbillee nutti hin fedhu nullee hin goosisu Rabbiin keenya inshaa Allahu ta'ala. Kanaafuu Masgiinni gaheen isaa akkana fakkaata. Masgiinni waan laafaa miti. Nuti nuuf jireenya, oksijiina jiruuti, bakka nuti itti mul'annu, bakka nuti ufiif qabna jennee keessa nama waan qabne namni hin lakkaa'u beek. Tartaa masgiidaa san keessa lakkaawamuu qaba masgiinni keenya. Tartaa masgiida lakkaawamee masgiida Narweey jedhame san keessa masgiinni keenya jiraachuu qaba. Rabbii keenya qabannee walis qabannee inshaa Allah waan san akka Rabbi nuu taasisu Rabbi irraa kajeella. Gaheen masgiidaa akkana fakkaata. Yaadatti qabannee markaza nu feesisa, masgiida nu feesisa, bakka itti gammachuu qooddannu, yoo gaddi dhufellee bakka itti wal sabbarsiifnu, bakka du'a jiraa keenya keessa jiraatu, du'aan keenya irraa awwaalamu, bakka itti sattaramnu, duniyaa fi aakhiratti illee satrii nuu ta'u markaza Qur'aana itti qara'an, markaza hifzii, markaza galma muhaadaraa, markaza haajaa hawaasaa san nu feesisa inshaa Allahu ta'aalaa. Nutis waa nun haqqisiisu warra Oslootis masgiida arganne jecha wayii haqqifna? Hin haqqifnu. Nuufis dawaadha. Rabbi masgiida kanaan nu haa gammachiisu boodarra ja'a. Inshaa Allah galatooma. Warri waan kanarra tattaaffii gootanii har'a akka wal agarru nuu mijjeessitanillee galatooma. Anilleen isin arguu hedduu yaadaa ture. Namni nuti waa sin yaannu bar sheekha galgaluu si garraa naan jaan. Dubbiin kun rakkisaa ta'e beek. Akkam jechuudha boo, anis namuma duuba an nama hin yaaduu jeeni. Homaa ban nuti yaada kee hin qabnu gaa, waluma biran dhufin malee galgaluu si garra. Aboo, jecha kana dhaabi jeeni. Jechi kun hin taane. Maal jechuudha kun? Ani sin agarree ati na arguun qoftiin ani way yaada baya yoo atillee yaada baatee jee. Ani immoo guyyaa har'aa akka carran lakkaawwadha. Baga isinii wajji wal arge, galatooma. Ammallee Rabbi isin haa jiraachisu. Jiruu teeysan ta barakaa, jiruu diin, jiruu kheyrii Rabbi isinii haa taasisu. Assalaamu aleykum warahmatullah.